kan kootii miti. Kan koo dur ganama bade. Anamma kanan jiraadhu. Hundee jireenya koo. Tokkittii koo. Fakkaattii koo kan taate. Dhala koo. Hiree kootiifi. iyyummaa lafatti gadi dabaltee jirtu akka saree maraatti ergamaa har'a garuu garaasitti dhootamnaan akka namaa ta'uu barbaadde. Si beeka saree maraatu inni guutuun fayyadu. Si namoota karaa korra deeman akkamittiin akkam balleessu beeku. Maal jarana barsiisaa filleen iltanii? Barataan nyaatanii jira. Anaan egaa koo maalin sii godhagaa? Silaallee waraabessatti foon hin fe'anii? Waraabessatti foon feeteetu akka buukee buluuf jetta. Afaan waraabeeyyii keessaa hambisee akka isheen biraadatu beekte immoo akkasuma jettu. Amma kana naafu. Maaltu nola kun maal qabdi? Dhiisi maaloo milki. Onko. Dhiisi. Nkoosan? Dhiisi maaloo milki. Dhiisi. Dhiisi. Erga diddee. Neeroo fi Ittiin aleeftee. dhimma keenya gara dhufneetti adeebinu. Amma egaa meeshaa of akka qabnu kana bakka hundumaatti maamiltoota keenya biraan ga'uun hojii keenya saaraatti illee fufuu qabnu. Lataa fi kanarratti yaada maalii qabda? Ilaa maaltu jira? Diilaroonni keenya Afrikaa Kibbaa fi Bootsuwaanaa jiranii meeshaa keenya akka gaariitti akka fudhatan anaaf naagaa baasanii jiru. Kanaafuu nurraan barbaadamu meeshaalee kana akka gaariitti qopheessuu qabna jechuudha. Gara kootiin Meeksikoo, Kolombiyaa fi Biraazil irraa heerooyinii nuuf erguudhaaf walii galtee keenya qofa akka eegaa jiran naagaa baasaniiru. Great. Tole Toomaas bira abdii guddaa waan jiru fakkaata. Erga akkas ta'eeti Afrikaa Kibbaa fi Bootsuwaanaadhaa fi shamarran qodaa kana fuudhanii bakka ga'uu danda'an shakkii tokko malee rakkina osoo hin uumin meeshaa kana fuudhanii bakka ga'uu kan danda'an leenjiin gahaa ta'e kennameefi akka qophaa'an sitti barbaada. Kun yaada baay'ee gaariidha. Shamarran yeroo baay'ee sababa hin shakkamneef sirriitti leenjii gahaa yoo fudhatanii kaayyoo keenya kana salphaatti galmanuu gahu. Yaada bareedaa. Heerooyinii fi kookeenii nuuf erguudhaaf gara qarshii miliyoona 500 nu barbaachisa. Kanaaf immoo meeshaan nu harka jiru dafnee of harkaa baasuu qabna. Kanaaf shamarran filatamanii gara Saawuz Afrikaa fi Bootsuwaanaa deeman of eeggannoo cimaadhaan isaan erguun barbaachisaa ta'ee baay'ee gaariidha. Muktaar suuraa ijoollee shamarran filatamanii odeeffannoo guutuu wajjin akkanaa dhiyeessitu akkuma fi yaadachiisuu barbaade. Haa ta'u milkaa'ina keenyaaf. Abdiidha miti? Kamittiin na bartee? Yaaddeettaa gaafan si wallaalu. Jechuun harka koo qofa qaqqabdee kamittiin na bartee? Harka keetiin natti buutee dhiisiiti. Akkati dhufaa jirtu qilleensaa nu bareera. Meeshaa deemtaa? Iftu koo? Bareedduu koo? Ifti kee? Kottu deebi'e. Maali dhiisee haa dhuftu? Hojiidhaan hojii si danqiti.
Ate isu as nabra. Beenu gara jikee. Isheen hojiirra jirti tole booda taphatta. Maaliif akkas fiddaati? Harmeen qofaa ishee tarmee kan gada jedhee. Sobeen sobee qoonqichummaa fi dagaalaa kadhatu immoo ga'e. Naaf feeruu yaaddi moo? Si afeeruu si nafeera garuu situ kaffala. Ati qoosa han beektuun qarshii kiisii kee keessa hin jiru yoon. Qarshii moo? Qarshii goosee eeggatu jira. Si dhibbaa jira. Dhibbaa jira. Gifti. Akkam. Mari sini. Turta. Akkam. Akkam. Wannan. Akkam kai. Mana so istena ite. Ye tai. Tai ko tu ke ba. Irbaatan fida. Mana so'o. Maaliin immoo? Irbaatan qopheessin buna dhugna jedheenna bunni danfeera. Cabee kunis isaadha qo. Malu arginin sinqimmiyaati. Kanaan dura deddeebi'ee sitti meeraama. Ati barumsuun kee qofaatti jabaadhu. Anaaf homaa naaf hin hojjetiin yaanuu nan hojjedhaa siin hin jenne. Harmi maaliif akkas naan jettaa naanii? Mana namaa keessa gugguufaa ooltee dhuftee anaafis gugguufta? Dhala. Sababiin jiraachuu kootii seenu. Sumaafan jiraadhaa. Si malee eenyuun hin qabu. Akkati guddattee bakka guddaa naaf geessuu fi barkaniin kana siin jedha. Malee akkati natti mufattuu fi miti. Tole gifti kee natti mufatin. Naaddu. Naaddu. Dhiifama. Waan naan galle tokkotu jira. Durummaan maaltu siif galee beekasi? Akkuma itti barattees geessa yoo rabbitu beeka. Hireen kan kiti moo kan abdiiti? Kunis naaffaa ta'uu isaati gaama. Qoosaan jiru. Haalli walitti dhufeenya keessan isa waan gammachiisu natti hin fakkaatu. Jaallatis jaallachuu baatus dhugaan tokko jiru garuu hireen anaaf akka obboleetti gadameessa tokko keessaa baaneeti. Jibbii yoo jettanis immoo maa gochuun danda'amu. Isheedhaan jibbii siin jaalladha. Meresi. Anche non me lo ricordo già. Kenapa bisa jalan? Bisa lagi deketin aja tapi
كمت سلقا هم من الفاتر سمون كوست بنتو يروان من دون الرام تبسيط يون سكان تتجنن تبارك سلا سكان ما بسني ها كم تري برمس برمس يعني أنا مسات إنتي ربي كلاسي كين كلاسي كده ويا إيه سمو كاتي مو قدر تركي بدي ها سرقوا باي سناقر هناركم وجهك سناقر وتمانيتش كم فرقية أو باتيرتي كم نما قوتاتي أنت ما فرقت ما يك أبدا أبدا سلا سنافتم فقول عن نفتو جبن ملكي كوكا أدي بري سنجيك وجدينك أي بتشاجر تجديتو كاتي إيه مرة قرونا نديمو هنس كنو دفيلا كأني سيادة كابو جديه تناني لكن ما جوجو جولو جنيا ده كويا كلاسين كمان شرو هذا كيتي ديستيمو نياتي ديم تاكا تساريكو نياتي ديم تاينا كابدا عندي ما كان برمسن كابا مالك هو كباتي هو نياتا مالي بنا تمو المكو ركون كابا جولو جنيا ده تجيم قل بدينا سيفي ده نياتي ديم تمايني تاي جرجرو ماين ياتوانين باتو واقف دي قريب نستخدمه 6 ميلاد 6 ميت دي أبديك أتي أقوم أبديكوتي لقى أبدي يرونسي وجينتو يرونسي أرجعون ما أبدي نوردا ريكو أنا أفكر من نجاكو تبيك تمدي نجاكو جمتشوكو تجعل تشورا كان دربي أنت جمتشي سرقة شنو مالي نتيجة إرجع البري مو كلامتي Oh my god يروم ساكن فيها يروم وايكيات يروم دوما باينني ركتي تيلنا ديستيدينو يروم دوما نبرجرت لوغا مال جدي ول ما كان دي بسوم بيكو اودي ريكو لوغا مال جدي كيادون بيكو مايكي كنا نافكوس سيفوان غداوانا غديمتي تنافوان دوما كوتي تجالچو دابوكن እንደንደኝ ቤክተምቲ አንገን ስጃለበት ምሮን دوما ركنس ገመቹስ ሁሉችን ጅራችሁ ይሮን دوما ስጃለበት አኒስ ባይን ስጃለዳምቲ بيفتو كيا الدنيا كان رد كان ككيتي بوشة كنا فرقنجرو وهنا بوشة سوار أون ستمات دائما سيفنجر أنا قافة قدتين ستمات ولا قافة قدتي أما يريكا إيه قافة قدتي أما يريكا سجيفتي كيا Gambar participin. Tole kiftiiko. Garuu maafan hin boo'u. Namni inni beekaadha jedhamullee naa boo'ani. Qarshii tokko lama namatti darbatee nama bira darbuu malee maaltu si boochisa eenyuun nama gaafatee beeka. Naa jiraan beenu galli tole. Gali beenuti. Beenu.
ayyaana fawwan ayyaana fawwan ayyaana fawwan Irbaata keenya nyaatattaasiif kaameera. Nan barbaachisa. Quuftee dhufte ka. Lakki. Har'a keessa koo baay'ee na jeeqamaa jira. Boqonnaa qofaan barbaada malee. Yeeyiiti siif ergeera. Hiree akkam seete? Harmeen kee dhibee onneetiin qabamaniiru. Tasgabbaa'e. Kana jechuun immoo hojii humnaa akkamiyyuu hojjechuun qabanii qodaa ulfaataa akkamiyyuu lafaa fuudhuu hin qabanii hanga danda'ametti immoo dhiphina afaarraa bilisa ta'uu qabu. Dooktar, haati kun jalaa duuti jechuudha. Hiree, ati hin dhiphatiin. Ati akkas ta'uun kee immoo harmee keetti dhibee biraa taata. Ati tasgabbaa'uu qabda. Of eeggannoo barbaachisu mara harmee keetti gochuu qabda. Dooktar, haati koo fayyuu qabdi. Dooktar, haati koo fayyuu qabdi. Naaf gala waa'een harmee. Uumama akka nama dhiphisu beeka. Garuu ati tasgabbaa'i, of to'adhu, of eeggannoo isaaniif gochuu qabdu hin dagatiin. Harmeen kun jalaa duuti miti dooktar. No, Hiree. Namni dhukkubsate hin fayyu kan jedheen. Yaala sirrii argannaan qoricha asirratti barreessa jiru isaanis yeroo isaanii eeggatanii fudhatanidha. Harmeen keessii fayyu. Eenyudha? Hiriyyaa koo tokkodha laakiin kaasu. Dhimma maalii qabdati? Kunoo hiree ergan arge guyyaa meeqan? Yogas narraan kaastuu erga mooraa dhuftes kunoo irraa guyyaa afur. Maal jechuudha kun? Maal gochuun nurra yeroo Ati akkamitti callistee teesse? Maal godhu ree? Kunoo sammuun na dhuuf jedha. Lakkoofsaadha. Kaasi. Hello? Hiree? Akkam? Maal nagaa dhamti? Hiroo, maaliif boosari? Nagaa dhamti rakkoon jira? Maal? Jechuuni haal ta'an harmeen kee hospitaala kam jirtu ree? Tole nan dhufa. Deeqaa 30 maaloo hiriin booyin kaa'ee nan dhufa. Maal abdii rakkoo jira moo?
Rakkoo jira. Hiree armee kun dhukkubee hospitaala jirraa naan jette. Eessadha hospitaalicha adeemnu kaa? Tole deemna. Aku anallee maddu yammaa miti. Mucaa koo eenyutti hin gateedha. Hawwii sanuutu harmii. Akkasin jedhe naa kaasan akkas. Siina naannoo saafaatu natti qorraa malee. Hawwii. Hawwii. Hinduutu naan Amerikaa. Hinduutu. Ani konduutu. Hiree koo adda rabbiin booyi. Atistu jabeessu qaba. Ishii mana homaan qabu. Nan beekaa booyi waa takka. Situ booyi uummata ofii qaba malee situ booyi qaba. Saayitii kan jabeessu qaba. Tole. Jajjabeessuu qabda namni kun qabdaa yeroo sun booda. Inni fayyadu gosa dhiisa. Amma fayyadu. Tole. Takkan booyi. Ishii malee homaan qabu. Booyi. Ishii malee homaan qabu milkii koo. Fuula isaaniitti gosa ari'ate. Armi. Yoo dhalee ko. Gaaffii tokko si gaafadhu. Na gaafadhu. Maal taate? Si'a baay'ee irra deddeebi'ee gaaffii kan akkasii gaafadhe beeka. Garuu dhugaa jiru baruun qaba. Maatiin kee sababa ana ammaan ulfoofteef ijaan argaa keessa jibban isa qofaafii miti. Maal dharee? Dhugaa kee jette dhala koo. Tarii yeroon itti dhugaa isaa bartu, yeroon itti seenaa maatii keetii bartu gaheera ta'a. Maaltu beeka? Ilaa dhala koo. Yeroo inni itti si ulfaa'e sanatti maatiin koo keessumaa abbaan koo safuu gatte jechuudha. Maatii keessatti kabajamne keessatti na salphiste jechuudha. Anaanis ganama galgala naqeersa. Abbaa keessa immoo arrabsaa turan. Isaanis dhugaa qabu. Safuu hawaasichaa cabseen ture. Ijoollummaa fi jaalala dhugaa jaalala daa'imummaa irraa kan ka'e. Kun immoo abbaa kootiif liqinfamnee ture. Ani immoo inni harmi maaliif akkati isaa falmi to'anaaf naaf hin galu? Utuu dhuguma si jaallata ta'e maaliif si dhiisee deema? Hiree ko, dhalee ko, fakkaattii ko,
akkasin jedhin abbaan kee naannaa isee deemeetii miti. Abbaan koo waan ittiin jedhe qaba yookiin immoo waa ta'eeti malee nagaadhaanii miti. Abbaan kee nama gaariidha. Abbaan kee fakkeenya jaalalaati. Jaalala anaa fi abbaa kee jidduu jiru akkanitti siif ibsu hin qabu. Akkasana hanga arraatti maaliif isin barbaannire? Maaf eessa hirtee isin iyyaatannire? Aleeko sitti meeraamu. Yeroo sanatti akkan sinsi ulfaa illee hin beeku ture abbaan kee. Itti immoo sodaadheen ture. Akkuma sittime tarii abbaan koo waan ittiin jedhe qaba yookiin immoo waa isa godheera ta'a malee carraa anaan nagatee yookiin naganeetii miti. Abbaa keetti akka qabamtu hin barbaadu dhalakko. Dhalakko yeroo sanatti anis achi taa'ee maatii koo salphisuudhaaf mannaa jedhee akkuma inni gara bu'ee anis achi baqadhee as gara Finfinneetti galee as dhufee rakkoon dabarse anatu beeka dhalakko siinsi ulfaa'ellee gaafa cineensuun naqabe sanatti haati na bira hin jirtu haadhoon na bira hin jirtu obboleessi na bira hin jiru dhalakoo gidiraanaan arge anaa fi waaqa malee kan beeku hin jiru. Siinsi guddifachuudhaafis mana nama meeqaa seenee ija nama meeqaa harka nama meeqaa keessa ilaaleen kan inni guddise. Akkattan si guddise anaa fi waaqa malee kan beeku hin jiru dhalakoo. Harmi si dhukkube. Dokter. Hello, Abdi. Akkam? Akkam naguma? Nagaadhamte? Armeen Hiree akkam ta'ani? Waan dhageesse qabdaa? Homaa jedhani. Ati sila deemee gaafadheen ture achiin ture. Gara boodaas deemuun koon oolu siifan bilbila. Kasii hojiin deemna kaanaa bilbilli booddee. Tole tole. Hiree ko maali maal taate dhalako? Waan ta'eera. Waan moo taateetta? Maal siin jedhe doktarri? Uumanaan hin jenneen. Qarshii kaffali siin jedhaniini? Tole. Haa ta'u. Ilaami mucayyoo ishiin wayaa miiccuuf bira
mindaa koo kan baatii lama yeroo rakkinaatiif nuuf ta'a jedhee kan hin kaa'iin fudhanne. Dhaqiitii ishee biraa fidee kottu. Tole dhaqee fideen ni fa'a. Tole. Nyaatu amma nyaatte? Kana jibbisiise. Nyaachuu qabda gaarummaa yoo nyaanne maaliif reetti si dhukkubama? Ofii keetiif mala barumsaa fedhiste. Ijoollee waa qopheessamu afaan kaawwadhu. Qaqqaba. Tumsitee tolchi? Nsooti. Dhugaa? Kayi waa nyaadhu waa qopheessan yoo ta'e ijoollee. Qaqqabani. Maalan godha? Akkamitti? Durannaa fayyaa qaba. Akkasitti walii gadi fiigee. Hojjettu mootummaan ture. Amma garuu ani dhukkubsadhee lafatti hafna. Nama eessa jirtaa? Maal taaterree naan jedhuun dhabe. Namarraa maal gootaa fayyisuu waaqayyoodha. Obsi waan. Sooraan. Ani yeroo sana kufe sanatu. Natti dhaga'ama lakkee jala. Tole. Maala koo ka'i. Ka'i waa afaan godhadhu. Ati nyaatte? Maal taatee? Oyyu. Si qabu? Obsi gaaruma. Obsi. Hin fayyada tole. Fayyadamu. Jabaadhati. Hin fayyada tole. Intalakan jirta? Nagaadha nama fayyaa ande? Harmee akkam jirtu? Ilma koo fayyaa keeti? Nagaadha. Galata Rabbi. Waaqayyoof haa galatu. Akkamiin? Galanni waaqayyoof haa ta'u. Homaan jedhu natti fooyya'eera. Homaan jedhamu fuulli keeyyii feera. Akkami sirriitti isinitti fooyya'eera? Homaan jedhu fooyyeen qaba galata isaa. Mee nyaatichaa nyaatan nyaaticha baasiif nu. Akka gadheen. Dafintu. Maaltu sin dhamaase dhiisaa nu amma nyaadhe. Maal rakkoo qaba? Waan xinnoodha. Xiqqooma ishee dhandhamaa. Hireen eessa deemtu? Hiree iddoo tokkotti ergeen. Akkasii? Hin dhuftee. Abdii jechuun si? Eeyyee ana abdiin arme. Yeroo darbee qoricha akkati naa bitte hireen koo natti himteetti. Ilma koo guddadhu. Maal arme waan guddaa gootaniin kun waan xiqqoodha maal qabdi jettaniiti. Eebbifame. Ameen. Waaqa kanatti yaadde hundumaa siif haa guutu. Ameen. Ameen. Harka namaan ilaaliin. Ameen. Laadhu malee hin fudhatiin ilma koo. Maal arme salphisaa ilaalaa kun waan guddaa miti. Inni guddaan isin fayyitanii hireedhaaf safuu keessani. Isi. Anatu beekaa sabaa isaa. Har'ambaa kanatti fakkaata sitti mani kun Amma bo'uudhaaf hiree meeshaa wayii fiduu dhaqxe. Akkasii. Hiree. Kam? Yeroo? Jirtaa? Nagaa. Balaa turreemu marii fudhu. Hiree ko. Hin dhabdee? Mana hin jiru naan jedhani. Maalli hiree? Nagaa dhamti? Rakkoon jira? Rakkoon hin jiru. Maal taatee dhabee? Hiree si'a tokko alatti si haasofsiisu? Intaan dhufa. Nagaa. Nagaa. Maalni?
amantaan intala dhagaa atu barattuudha kan maadhama. Maal siite abdi? Harmeen kee arraba u dandeessinaan jedhee ture dooktarii. Kun maal rakkoo qabare? Qarshiidha taanaan hin kaffalla deemne kun waan guddaa miti. Abdii koo. Hiree! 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 Waan isaan subsisuuf jedhee. Ergaan qarshii manaa kaffalaa siin jedheeti ji'a 4 ta'ee jira. Ji'a 4. Kan hundumaa immoo kan si obsaan qofaadha. Amma wanta biraamni kanan barbaadu. Mana akkasin gannaa dhistan. Maal? Mana kana naa dhisa. Maalu xiqqoo isheen hafuubsi. Qarshii hojjedhee siif hin kennu. Amma waa'ee kadhaa miti. Waa'ee qarshiis miti. Maalu Mana kana xiqqoo nama ishee. biraa barbaada. Amma akkatti na kadhachuuf yookaan akkatti boossuuf ni kan sitti miif. Mana gadnaa dhiisaa. Mana kana nama kan biraa barbaadan tateef gadhiisaa. Maalu lakkii qabdi. Lafa deemtan natti sinitti maari? Lafa barbaadde deemta. Wanti nagashu jira amma mana qofa akkatti gadnaa dhiistuun barbaada. Dhageessee mini mana qofa naa gadhiisi. Abdi? Ormi! Maal hojjettaa? Kun dhiqachaa jira. Afachisee tokko dhiqadhee xumureen dhufaa. Tole bareedaa ko. Sila maal naan jettee ture Arbi? Boonaan eessatti badeen jedhe. Tarii hojiitti baay'atee laata? Mee booda bilbilee nu baddaane. Isheenoo. Eenyu isheen immoo? Kan maqaa ishee dhoo barbaadda? Waa'ee ishee yeroon kaasu deebinaaf hin laattu. Amma sadiisiiti yeroo natti deemaa jira baay'ee nan jarjaraa. Nagaan naaf oolu Arbi ko. Hin jaalladhamu. Jedhe nagaatti toli. Ijarraa naaf hafi. Hiree maaliif badde guyyaa amma kanaaf? Hawwii koo. Anoo sitti immoo sodaadhee nyamanii barumsa dhaabuufani. Maal? Barumsa dhaabuufani? Maal jechuudha? Maaf barumsa dhaabdu? Hawwii koo tuuma beektu maaf na gaafattaa? Harmeen akkamitti akka isheen dhukkubsachaa jirtu hin argitamni? Isa wallaalee miti kun barumsa dhaabuun kanaaf furmaata jettee yaaddaare maal jechuudha? Osoo isheen qofaa ishee mana keessa ciistee waan tokko taatee an gaabbiin isaa na teessisa. Maal jechuudha? Maal taati jettee yaaddate? Utuu murteessiin dura itti yaadi. Akkuma dhukkubsachuun jiru fayyuu ni jira. Namni dhukkubsanne immoo namni dhukkubsate immoo hin fayyu wanti jedhameen. Waan fedheef abdii dhukaasuuf teetta? Abdiin akka dhaga'u hin barbaadu. Abdiin kana dhageenyaan hin maraata. Amma nan dhaabsisiin xumureera. Hiree waan namni siin jedhu. Wagoleen na laafa. Maal jechuudha? Abdiin kutadhe. Akkamitti abdii kutatteera? Harmeen kee abdiin qabdu naan jedhan. Yoo jedhanoo situ abdii godhatee isaanitti abdii horuu qaba malee abdii kutachuu qabdaa jira. Akkamitti? Akkamitti jettaati? Kana booda wanti jijjiiramuu hin jiru. Akkasin jedhina daraa rabbii. Usduroo guutee dhufee. Usduroo? Maal jechuudha?
Akkamitti nuus diroo guuttaati? Anaan mari'atteetta? Abdiidhaan mari'atteetta? Maal godhure? Maal jechuudha maal godhu jechuudha? Maal godhure? Nama na bira dhaabbatu hin qabu. Ani hin jiru. Eenyu kootti madhure? Namni bira dhaabbatu hin jiru. Filannoon biraan jiru. Filannoon biraan jiru hin jedhin daraa rabbii. Ofii kee dhukkubsattuu akka taate wallaalte. Kan irratti immoo haadha kee dhukkubsattu kan jabaatee jabeessuu qabu si. Ati yoo laafte gaa. Wisdiroo guutuu jechuun maal jechuudha? Jiruu kee egeree gara fuulduraatti murteessite beeki. Naniisa amma akkas naan hin jedhu. Akkamitti naniisa jettaati? Maal barbaadde buleetti? Mana kireeffamuun barbaadeen ture naannoo kana. Mana jireenyaa moo? Kophaa kee moo nama faana? Haadha koo wajjin. Nama lamaaf kan taatu isinitti dhiphattee yaada? Maaf akkas barbaade beektaa? Abdiin waa'ee haadha keetii natti himee jira. Baay'ee gaddeera haati kee baay'ee akka dhukkubde nan beeka. Kanaaf haadha kee hanga dhumaatti ani siif yaalsisa. Homaa tokko yaaddeen. Tole. Garuu wanta sirraa barbaadu tokko jira. Intala hirree moo hiree jettan san? Mucaa koorraa akka addaan baastuun barbaada. Garuu hireen nama gaariidha. Hiree mucaa gaarii miti. Mucaa koo mataa naannessitee ganamas galgalas waa'ee ishee malee waan dubbatu tokko hin qabu. Akkan ture rakkadhee guddise monatu beeka. Kanaafuu akka taate akka addaan baastuun barbaada. Tole? Kana qofa immoo tonte waan addaatiinis bukkee dhaabbachuu nan danda'a. Si galee? Ani kan jedhu milkii naannoo kana ATM baankii hojii gamtaa Oromiyaa yookaan immoo kan Awaashin argachuu hin dandeenyaa? Waan dhiban natti fakkaatu garuu jiraachuu malu. Ilaaleen dhufa.
Wantu argameera waan barbaade jechuu dandeessaa waan barbaade jechuu dandeessa. Sooromneera hin jettore sooromneera. Garam deemu eessaa nyaan? Iccitii wal dhoksuun jalqabameera jechuudha. Iccitiin si dhokatu jira. Hello Milki. Abdi maaliif hidha kan inni arrabsu? Dhalayyee isaa lammaffaan bilbilinaan jedhe. Deebisee bilbilaaniif immoo narraan kaasu. Maal jechuudha akkamitti akkasiin jedha? Maalin beekaaf yaan? Tarii isaadha manaan isaa biyya alaarraa dhufteef ta'e nala. Maal? Nageenya maati? Abdiin torban nuti sirna gaa'elaa. Ishee hojii raawwataa? Anis immoo amala isaa fokkisaa kanaaf jedhee ololee addaan beera amma. Ati sirraan fadhu. Namni amala gantuu fi gadhee qabu akkasii maal sii godhe tole? Akkuma ni jedhatti bal'agaati. Abdi. Argitaa yaa Waaqa. Kana hundumaa kan hin godhu haadha koodhaafi. Kana immoo ati sin beektu. Narratti hin lakkaa'in. Maaliin nagaa? Hireen maal goote naan jedhan? Eeyyeen dhugaadha. Misirroo gootee baateetti. Filannoon qabdu turte. Harmee ishee baay'ee dhukkubeera. Kana irratti mana gadhiisaa jedhamaniiru. Diraamaa naan kaffallee. Garuu murtee kana osoo murteessi an beekuun qaba jedhee itti meen ture. Bona. Hey. Kim? Naguma. Nagaala. Haay hoo. Maal fuulli kee gaarii miti. Maal gadditee dhaabbatta? Hawwii maal taate? Hawwiin waa'ee hiriyyaa ishee hiree baay'ee gaddaa jirti. Maal? Maal taate hireen? Amma isa jirti ree? Bilbila ishee yaalaan ture bilbila ishee cufaadha garuu. Bilbilli ishee cufaadha. Meebii gara manaa deemte jedhee mayyaada mana deemte natti fakkaata. Mana ammaa deemuu hin dandeessu. Mana gadhiisaa jedhamaniiru. Jiirratanii iddootti fakkaataman. Soo kanaafuu maal gochuu qabna ree? Osoo mana deemnee gaarii takka. Filannoo gaarii. Maaliif hin deemnu ree? Ammumaa deemnu kaa? Harmee. Oo. Dhuftee gurbaa? Harmee har'a kan itti dadhabee sitti himuu hin danda'u. Maal hojjechaa ooltee? Hiree barbaadaan oole. Garuu tasumaatiin namni as jirtii ishee natti himu tokko argachuu hin dandeenye. Dhuguma jettaayi. Namni akkasii hin jirtu tokko beeku hin jiru jechuudha? Isa miti kan na dhibeenaan. As jirtii ishee illee tasuma namni natti himu tokko argachuu hin dandeenye. Boonaan iyyuu hojii dhiisee na faana dhumaa oole.
feesbuukiin qabdu yookaan sooshaal miidiyaa adda addaa intarneetiin fayyadamtu. Harmee hireen beektuti. Hireen nama waan akkasii fayyadamtu miti. Tasa sooshaal miidiyaa akkaawuntii tokko illee hin qabdu. Harmeen maal gochuu akka hin qabuun beeku. Sammuun kun dhoof jedhu. Miila keessa dhiqa. Dhalako. Har'aumaan Kenni seen dhiqa. Anu na dhiqadha. Lakkii kennati immoo. Kenni seen dhiqa. Kenni ol jedhe. ما بكستني لالتا أخوة أبار ألاكو أنا ما قاري تريب تكاما نمتي هذا بيكو وفنانا مالنا رقوصة قرو مالي بجراكو كانت أنا أفكروا دندنيا أرمي لما فكرت سنان جن لما فكرت سنان جنينا ما أعرف أبديكو تتارم كافة أبديكو تتنت دكانا أمرمي أنا سيمالي أنجوني كما ما بكسر تارمي Abdi harmee kee maaf dhibbista? Akkas taateef immoo hiree waan argatu sitti fakkaata? Maaliif hidhannate gadda hiree waan ofii keetti dhiphatu qofaa fakkeessitu? Dhugaa dubbachuufi dhiphinni hiree anaan nan hanqatu. Sanarratti immoo dhibamuu isheetiin ana caalaa namni miidhamu waan jiru natti hin fakkaatu. Boona siin galle. Abdi waastimu ammas taanaan nagee. Akkas godhachuun kee homaa waan tokko waan si fayyadu hin qabu. Harmee kee yaadime. Baargamaa siif jettee si wajjin bashannantee taphattee gammaddee boqochuudhaan isheen dhufte. Ati garuu waan hin taane gochaa jirta. Waan sirraa eegamu natti hin fakkaatu. Dhiphinni harmee kootii naa galuu didee miti. Harmeen koo akka isheen dhiphachaa jirtu akka isheen natti aartus beeka. Garuu maal ta'an? Ani maal godhu? Tarii sa'aatii tokko dursee osoo achitti argameera ta'ee hiree oolfachuu nan danda'a ture jedhee yaada. Garuu ishee oolfachuu hin dandeenye. Nan hubanneesin. Gaafan kana yaadummoo sammuun koo maraadhu nu godha. Obboleessa koo ati maraachuu dandeessa. Garuu waan an adaraa siin jedhu tokko gaafa maraattu adaraa harmee keetiin akka isheen lammata dhuftee mucaa koo abdii koo argiteetta naan hin jenne itti naayemii maraadhu tole. Hin qoosta biteetis. Carra maalumatu si argate laata? Jirta jedhee sin abdadhu duuteertas jedhee immoo garaa koon kutanne. Eessuma jirta laata?
Aku abbaa malee hafte. Hiree koo gamsituu deema. Dhuftee beela. Maal? Dhala koo garaa koo duwwaa ta'e. Beela. Anakku utuu ani jiru ati hin beeloftu. Hin beeloftu ati. Dhaqeensii fidee dhufaan kun. Yaa wiiko an kan hin jedhu hiriyaan keessun akkam taate Ammayyuu hin arganne bar. dhugaa maali yaa wiiko mee amma qe'ee isaanii barbaaddanii dhabdanii moo mucaa kana callistanii akka namatti kan dhiistanii Meen qoostamteet isheen mooraa keessatti wanta taate dhukkubeen illee dhukkuba jettee nama namatti himachuun jaallanneedha baay'ee of dhoosiiti rakkina ishee namatti himachuun jaalladhu. biyyee na nyaadhu wanna rakkatte qabaachuu hin dandeessi mucaan kun. Egaa maal godhu garuu naman dhibu. Baay'ee isheen mana mooraa keessatti illee waa barumsaa irraan kana fi waa wanta tokko haasa'uun barbaaddu waa'ee jireenya ishee sheerii namaa gochuun jaallattu baay'ee of dhoositii. Waa'ee barumsaa haasa'uun ishee illee rakkoon fidu gaariidha. Haa ta'u malee mucayyoo kana barbaaddanii argattanii sammuun ishee ijaaramuun barbaachisaadha. Akkana ta'uu qaba wiiko. Namni waa malee rakkatu waa malee akkana dhiphatee nama faana taphachuu dhiisuun dhimma lubar. Kanaaf barbaaddanii argachuu qabdu ilmooko.
taatis dhukkubee moo si jalaa dhuufadhee harmee akkasnaan hin jedhin akkasnaan hin jedhin hinduutu anatu du'a kee du'aaman hinduutu haadha koo juttan si dhiisee du'aa akkasnaan hin jedhin harmee akkasnaan hin jedhin hinduutu ati harmee hinduutu hinduutu ati harmee hinduutu bakka bitu eenyu keessa bira jira lakkoo eenyu of biraa qabdaa dhala koo Maamiltoota keenya Naayijeeriyaa jiraniifan akaakuu albuudaa kana gabaasaa jira. Reefuu moo? Hanga kana maaliif isaa turte? Maal taatee hundumaa dheekkamsa kee kan waliis ta'e dara Waaqayyo. Waaqayyo hin jedhin. Waaqayyo isa beekta. Maal akkasii ilaalcha kee hin bulamoo? Lakki. Anatu jakeetiin bula malee. Inni sirriidhaan dogoggora. Dhagaa. Hanga amma dhagaa kanaa yoo hin geesse. Kamu? Wah, ya. Ada air tamu? Ega. Surah. Suuraa qufanaaf iddamoo dafiitii shamarran kana leenjisiitii hojiitti gashi warra geesse immoo gabaa sanaa godda dafiiti. Tole. Suuraa kana duubaan laale. Maqaa kee wajjin wanta wal fakkaatu jira. Wanti wal fakkaatu jira. Hiree carraa moosisaa Gulallee umuriin 20 si qe'ee isaanii sirriitti hubattee itti geessuu dandeessa kaa wajjin deemuu dandeenya rakkinni jira. Tole Hiree. Akkami qorichaan yeroo darbe ajajee falmeen kee sirriitti yeroo isaa eeganii fudhatanii turani? Anatu kennaafii ture. Hordoftee ta'a sirriitti. Maali doktara? Rakkoo jira moo? Tole ragaa nama akka nutti agarsiisutti harmeen kee badaa fooyyeen qabanii
akka humna keenya ol ta'eera asitti yaalamuudhaaf jechuudha. Kanaaf immoo hanga biyya alaatti deemnee yaalamuuf waan dirqisiisu ta'uu danda'a. Maal godhan biyya bakkeetti yaalsisan? Ana malee homaan qabdu harmeen dooktar. Sini meeshaa haadha bitiraas sana kam goote? Sini jedhama. Jalalan nak apa pakai anjing? Belajar kami berenam. Si, anu jujur tu sini jadi malah, orang belajar kat sini jadi. Hello. Hello. Ati Abdin, meeshaa sana gurguratte qarshii akkaawuntii irraa jiru baastee biyya alaa deemuu ishee bira ga'eera. Maal? Sinin gantuu akka mana isheeti. Utuu isheen galaafateera ta'e. Sinin sana. Wanta haraa maaltu jira? Wanti haraan intala tana sirriitti ilaali. Warra hojii filataman keessaati? Moo wanta addaa maaltu jira? Maqaa ishee guutuu fi teessoonis dugda duba suricha ilaali. Hiree carraa? Inni odeeffamuudhaa dhuguma? Osoon biyya hambaan deemee odeeffannoo tokko tokko argadheen ture. Garuu dhugaadha hin seene. Siif hin deebisa. Mana cuma ada
la saate. Si. Akkuma taatu yoo laalaa jirta ka. Jiraaf du'i koo iyyuu mul'achuu didi. Dirtaa islaa. Jiraachuu kee barree. Silaas maal goota? Dubartoota ashiishii baatan si duukaa naannaa duuka sagaagalaa ol ta'u. Ati immoo damma baattee naannaa oolta miti? Si erga gafa ol arginee ati kanuma. Si yaadataa yeroo ol barrisan. Baadiyyaati yeroo usu daalacha aankee. Waan uffatu waan nyaatu illee hin qabdu turte. Nama si godhe. Addunyaa irraa nuti akka daldaltu si godhe. Har'a garuu lapheen itti dhiibdu. Dhugaasa sitti himu. An nama maatii qabu. Si wajjin jiraachuudhaaf wanta of dirqisiisu miti kana booda. Maatii qabaa. Ay carraa. Laayyoota waan si ibsitu fakkaate. Hello. Asteeriin jedhama. Akkami? Harmee kee fayyaniiru? Harmeen gad qusachuu kamtiin barte? Nan beeka maaliif hin beeku jettu? Abbaan hiyyaa kee biraan nufi. Hiriyaa koo kam? Hiree. Hiree. Jechuun naan galle hireen abbaan isheen jiran miti? Maaliif hin jiran? Jiru. Isa ammas tuur seenaan isaa baay'ee dheeraadha. Garuu harmeen ishee akka dhukkubsatan quban qaba. Abbaan ishee galfatanaaf natti kennanii qarshii fidee fi nufi. Bakkuma isheen jirtu qofaa bilbilii naa gaafadhu. Imaanaan immoo gaammama kulfaataa ta'ee beekta. Eessa jirta? Harmee qoricha bituuf jedheen farmaasii naannoo keenyaa deemaa jira. Tole. Garuu maaliif na gaafatte? Lakka mayyuu akkanumaan nagaa si gaafachuu jedhee. Tole. Hayyee. Guddaa galatoomi. Homaa miti. Ulfaadhu. See tokko achirraan kottume. Harmee keetiif qoricha biti. Tole. Galatoomii. Nedhi.
Kau curang? Nanti nomor satu sudah mata. Mana sih sih kan? Nanti biar kau. Kasih kau kan? Kasih dikit. Uang berapa berapa dia? Kan aku. Itu. Aku. Oke, ganun tuloy. Tuloy lang. Eessa jirtaa? Amma harmi qoricha bituuf faarmaasii naannoo keenya jiru sana deemaa jira. Akkasii ammoo waan sarmee kee dubbisuu barbaadeen ture naannooma sanan jiran eegi hojiin hin galla. Kottu garuma manumatti wal arguu keenya wayyuu. Tole akkas taanaan manumatti hin eeginan dhufa. Hello. Yeroo yakkaa kennuufi. Eeyyee. Konkolaataa lakkoofsa gabatee duwwaa 992. Naannoo faarmaasii sifanitti eeyyee. Nama rukutee miliqeera. Tole. Isinis galatoomaa. Hello. Sarra. Naannoo faarmaasii ganda isaaniitti argamteetti jechuun odeeffannoo naga'e. Tole. Kana dubbi. Bakka seeratti barbaadamtu. Maal hin balleessi? Gaafachi geenyu battus.
Mai. Carraatu bilbile. Kaafii qaba. Naawwii kan. Hello. Ba'eera. Hello. Maal jedhe? Hin dhufe. Isi waan tokko iyyuu fidu. Dhala koo dhuguma jechuudha gaa. Dhuguma deebitee hin dhuftu jechuudha dhala koo. Anoo ammaanuu ala eeguun na ajjeese jira dhala koo. Anoo ammaanuu dadhabeen jira dhala koo. Anaa dhaggee wayyanyitti gatta giifti kiyyaa. Anis malee ati sana malee jiraachuu akka hin dandeenye otoo beektuu immoo giiftii koo dhala koo. Inni sii dhufe anaa dhageetiif haa ta'u dhala koo. Xobbee koo maali akkanatti ijjuutti cituun giiftii kiyya. Dhaloota akkasitti buufadhee illee hin beeku jiigoo. Carra guyyaa fatteerta. Beekeera. Barfatteetta. Erga hireen keenya gaadhi'amtee. Jabaadhu. Jabaadhu. Gurgurgee rakkinaa gaachana obsaan qollee argannu soorannee dhaabna keetiin haa ta'u giiftii koo. Gurgurgee rakkinaa gaachana obsaan qollee argannu soorannee dhaabna argamu. Chan badase komaf chale abi koda jiru dache hire kena rabbi kanda chan badase komaf
akka waan guutuu hin taane dhaabbiin koo jigee uumamaaf uumaan nagaalee qalbiin koo dhigee haaraan galfannee boqodhee ce'aan jiraadhee waan jooyyummaan tirachaa rakkina baadhee. Seni. Gede. Aster. Nedursidi Aster. Utun si amanuu naganteem ni milke. Na ajjeeste miti milke. Maaliin si godhe? Na ajjeeste miti milke. Maaliin si godhe? Maaliin si godhe? Maaliin si godhe? Maaliin si godhe?
kokorii fi salphinaan kufee nafurti iddoon jedhetti didursee dhufee.